hujii shayxaanaati jechuudha. Yu'athiru jechuun kan dhiibbaa qabu fil qalbi jechuu fil quluubi jechuun qalbii fi wal abdaani qaamota qaama namaa kanarratti qaamota irratti kan dhiibbaa qabu haqiiqatan jechuun dhugumaan haqiiqumaan dhugumaan kan dhiibbaa qabu jechu waminhu isarraa isini jiran maaseesi takhyiilaatun tu'athiru fil absaari takhyiilaatun jechuun fakkii wayii yookiin ammoo tilmaama wayii jechu tilmaamaan akkanumatti tu'athiru jechuun tani dhiibbaa fidduuf fil absaari jechuun arkaa keessatti laa haqiiqata lahaa jechuun waan dhugummaan isiif hin jirre tokko waararri wayii waan biraa faa sitti fakkaata laamu namuma fa'aatiitu gartee gaasi dha'uu deema faa sitti fakkaata wanni sun ammoo haqiiqatti hoggaachi deebi'an hin jirtu jechuu akka silaa amma sammuu tana faa keessatti waa sitti fafakkeeysanii waanuma hin hojjetin faa akka waan hojjettee faa sitti fafakkeeysu jechuudha. Takhyiilaat fakkii wayii si dura oofa tu'athiru fil absaari laa haqiiqata lahaa jechuu arkaa teetirratti dhiibbaa qabdi haqiiqaa waan saniif hin jiru immoo akkuma gartee jara saharaa fir'aawnaa san haadaa fi uletti waan ja'aniiti ija namaatti fafakkeeysan jechuudha amma. Wanni kun maal fakkaata thu'baanun mubiin hubaabaa guddaa faa namatti fakkeeysu jechuu jawwee adda addaa faa namatti fakkeeysu laamma. السؤال التاسع والخمسون قافين شنتمي سقلفادا ما الكهانة يجو مالي مي كهانمان كهانا كهانا كهانما والنجر أنسوني راقا جيتشون سمالي الجواب دي بيسا قافتنا الكهانة يجون كهانمان هي ادعاء همة رصوبان علم الغيب يجون بكم سوان فقؤوا وان ميرنا مرة فقؤوا وان إجان أركون دندين توكو وان قرتيغا قاموتا ميراتين برقون دندين إيسا خانا بكم سوان فقؤوا همة رصوبان بواسطة استخدام الجن جني افتجاجل سيسو جدو غليسا قرأتشون تجاجل جني دا موان كان رتي جني تجاجل خناف بكتنا الأبتي وان فقوتين بيخا وانتما جنين فان فنانتي تفيدتي أسين أما إني قرتيغا وان مغيبات غيبي الأن بيخا همتو جيشو صبان أيوة أما قرتيغا خوني واني كان أما تكنولوجي فاوجين قدتي hedduu garteegaa miidiyaa faarratti waa'ee siirii kanarratti waan addaa faa hojjetaa jiran. Inumaa akka gartee hariifummaa faa godhanii akka gartee gaammaan tana beekumsuma cimaa wayii faa fakkeeysanii hedduu namarratti hojjetaa jiran. As-su'aalu sittuuna jechuun gaafiin jaatamaffaadha maa hukumu tamaa'imi maalimee murtiin hirzii godhatuudha jechuu. Tamiimaa jedhaniima hirzii waa ijoollee faa gartee gaa ija namaarra haa tiksituu faa jaanii waan akkas akkasii godhatuun akka shari'aatitti akkamii aljawaab deebisaa gaafii tanaa shirkun asgaru jedha hayyee shirkii xiqqaa waqat takuunu jechuun darbee immoo takkeeni taati shirkan akbara shirkii guddoos ni taati jechaadha akka gartee gaa abbichi sun itti yaade. إذا اعتقد جيتشون وقايا دمي أنها تنفع إسو مسانتي فيدي جأمي وقايا مم هرزو مسانتو وقماوان سان إيجا جأمي وقايا شركي قدادا أو تدر جيتشو يوكي إسو ماتي تواركفتي من دون الله ربي قدت فدما ربي تين ألتي وأنخو ربي قدت ركنا نفيد جأمي وقايا دمتي شركا أكبر تاتي أكا أبان اتيادي والدليل رقان كان قوله عليه الصلاة والسلام جيتش غرتي قامان ترى النبي ربيتي رحمة في نجيني سان رتي أجراتو من تعلق جيتشوني
namni rarraafate tamiimatan hirzii hayyee namni rarraafate amma gaa tamiimaa yeroo jennu laa amma gartee gaa fedhii abbicha sani waan abbichi barbaade san guuttii fi jechuurraa jechuu kun sanirraa dhufe muraada fedhii isaanii san bakkaan geessiif waan isaan gartee gaa akka nama miine nama san hin miine jedhaniitti godhan sun waan san bakkaan geessifaa jedhanii amma qarxaasa faa gartee gaa ijoollitti faa rarraasanii waan akkanaa kana jechuudha. Ayyee namni immoo kana rarraafate faqat asharaka dhugumatti rabbitti waa shirraksiisee rawaahu Ahmad wa sahaahul albaaniyyu hadiisa imaamu Ahmadiitiitu gabaase imaamul albaaniin ammoo sayya godhe jechaadha. Kanaafuu qalbiinis itti rarraatila amma waan kana irratti isiin na eegaa amma inumaa yeroo tokko maal faa garta qirxaasa jedhanii hirzii waraqaa adda addaa irratti waan barreessanii xalsama waan akka shiboo fakkaatu kana jechuun xalaasima kana barreessanii isii tana fuudhee diratee akkanatti qaama isaa kanatti irratti gartee gaafannifatee deemaan immoo waan kanaan na eegaa isii tana yoom firraa baasaniin du'aafaa jee yaada dhukkuba saniitiitu natti deebi'aafaa jee yaada kun immoo kana keessatti shirkan akbar san taatee jirti jechuun akka abbichitti yaade sanii jechuudha. As-su'aalul haadii wasittuun jechuun gaafiin 61ffaadha. Man ruqa shari'iyyatu maalimee ruqaan shari'aadha. Wanta namatti qara'an tan shari'aan hayyamtu tamii wamaa hukmuhaa murtiin isiidhaa maali shari'aa keessatti aljawaab deebisaa gaafii sanii hiyal qiraa'atu ruqaa jechuun sun qara'u alal mariidhi jechuun dhukkubsataa irratti minal qur'aan jechuun qur'aan irraa woomata wayii qara'u awil adiciyati jechuun yookiin du'aayilee irraa du'aayilee irraa jechuun magartee gaa wannafasu jechuun tufu wannafasu jechuun ayyee tufu alaa mawdicil alami jechuun bakka lama laalatu tokko bakka laalaan itti dhagahamtu sanitti tufuu jechaadha. Wannafasu saan kun ammoo dammaa ta'u hiyal qiraa'atu wannafasu jechuudha. Akkasi annafasuun isarratti haxamu jira alqiraa'atu irratti haxamu jira kun sabku qalamiin dogoggoraa qalamwaa duraarra buuse jenna. Ayyee warri quyyatu jechuun akkasitti waan nama qara'uun sun quraana faarraa yookiin du'aayilee hiiknisaa beekamu faarraa qaraaniitti tufuun sun jaa'izatuun hayyamamtu qaala sallallahu alayhi wasallam ergama rabbiituun je'ee laa ba'asa jechuun rakkoon qabu birruqaa jechuun ayyee waan namatti qara'uun maalam takun shirkan waan rabbitti waa sharraksiisuun ta'iniin jechuudha. Jinnoota fa'aatti maganfatuu fa'aa jira. Sheekota fa'aatti ooliyoota fa'aatti maganfatuun faan yoo keeysan jiraatin shirkii yoo hin qabaatin rawaahu muslimuun hadiisa imaamu muslimiitiitu gabaase jechaadha. Wayushtaratu jechuun ulaagaa godhamammoo lijawaaziyaa jechuun ruqaan tun hayyamamuudha. An takhluwa jechuun ayyee qulqulluu ta'uu yookiin duwwaa ta'uu mina shirki. Shirkiirra qulqulluu ta'uu isiitu ulaagaadhamma. وأن يعتقد ماسس يادموت أولاغادا أنها لا تؤثر إسين سن إباتك اللي جيسون دنديسو بذاتها ما تميسيتين جيتشو متى إسيك أفان بل هي سبب جيتشون با إسين أمه سببادا سببادا والنفع فيدو فيه والدر جيتشوني ركني بيد الله سبحانه أرك ربي تجريتشارا eegaa fayyaduu fi rakkisuun harka rabbii jira tun immoo sababa waan takuuna jechuun ta'uutu ulaagammaas billisaani alcarabiyyi afaan arabaatiin ta'u afaan arabiffaa saniin ta'u yoo san ta'u baates oo bimaa yucrafu yooki waan beekamu tokko ta'u macnaahu jechuun hiiknisaa min gayrihi je waan afaan arabiffaan tahinis ta'ee waan hiikni beekamu tokko ta'u jechumma. وأن تكون تودا بكلام الله أي دبي ربيتين قرآن ربي فنمتك رودان وأسمائه يجوم قوت ربيتي في وصفاته صفات ربي فأن تهو جئلام ما شاء الله أكسته قبض أولاغات نقود تنان واتكركون قبض جيجود أولاغا ميك ألف خايلام تقفى شركي را دواته
lammaffaan maasiis isiin tun matuma ifiitiini fayyaddii matuma ifiitiin dhiibbaa geggeessitii jedhanii yaaduu dhabu. Eeyyuwaa lama sadaffaan ammoo afaan arabiffaa yookiin yoo afaan biraa ta'es wooma hiikni isaa beekamu yaa ta'uudha. Afraffaan ammoo kalaama rabbii maqootaa fi sifaata rabbiitiin ta'uudha. Wanni suni maasha Allah darsiin keenya karraan tanaa kana fakkaata. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رحمن الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين آمين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير شيخين. عند درس برات والدين لنا ربي كيس الدكتوراه. هي براتو درسنا راكنا فقادا إن شاء الله. أما يرون كان تفسيره